Akka funee daawwattoota keenya guyyaadhaa mariisaa muraasa adeemsisuuf as istiidiyootti argamnee jira. Istiidiyoo keenyatti kan argamne ani mariisaa Khalid Abdul Fattah fi akkasuma Boorumashii fi Girmaa Guddisaa waayiloota kiyyaa waliin ta'ee mariisaa muraasa asitti adeemsisna. Akka nu hordoftaniif affeerraa kenna isiniin jenna daawwattoota keenya. Hayyee baga nagaa dhuftan. Baga nagaa. Hayyee egaa kallattimaan kara marii keenyatti haaseennu mariin kennaadha guyyaadhaa irra caalaa kan irratti xiyyeeffatu mootummaan sirna dimokiraasii babal'isuuf hangam hojii hojjetamaaru dhuguma sirna dimokiraasii kana kan babal'isuudha kan jedhudha. Haalli biyyattii waliin wal qabsiisneeti kan dubbannu ta'a. Inni lammaffaan dammoo waliigaltee Itoophiyaa fi Eertiraa irratti akka harki sadaffaan jiru hin dubbatama. Araarri yookaan waliigalteen isaanii kan uummataa osoo hin ta'in kan nama dhuunfaa lamaaniidha kan jedhu odeeffannoo tokko hin baha. Yeroo qabaannis dammoo hiriira garaagaraa akka guutuu biyyaatti akka addunyaatti hiriirri garaagaraa adeemsifamaa jira. Mee dhaadannoon maal kan jedhuu fi haalli jiru maal ka fakkaatu hin ilaalla jenna. Mee marii keenya isa jalqabaatitti haa deebinu. Mootummaan sirna dimokiraasii babal'isuudhaaf hojiin amma hojjetamaa dhugumaan mootummaan kun sirna dimokiraasii kana babal'iseetiin biyyattii keessatti sirna kanaan uummanni akka dimokiraasii argatee uummanni akka mirgi isaa eeggamee fi dhuguma sirna dimokiraasiidhaaf babal'isuuf fedhii qabaa jennee mee haalota jira waliin haa ilaallu. Mee asumarraa haasaa tokkoon haaseetiin achiin booda marii keenyatti seenna. Girmaa sibira dhufa. Mee mootummaan haala amma jiru irratti sirna dimokiraasii uummatarra caalaa sirna dimokiraasii kan kabajullee babal'isuu qabullee irra caalaa kan irratti xiyyeeffatullee mootummaadha. Amma dammoo haalli amma nurra ilaalaa jirrutti mootummaan yeroo ammaa kanatti sirna dimokiraasii kana babal'isuu osoo hin ta'in sirna kanaa karaa balleessuutitti akka adeemaarudha kan mul'atu. Kan maaliif hin jedhee haalli biyya keessa jiru yookaan gaagamiinsa yeroo ammaa kana biyyoota keessa jiran dhuguma sirni dimokiraasii kun uummataaf babal'ateetiin uummataaf tajaajila jechuuf nu dhiba. Sababbiin isaas ilmi namaa sagaleen isaa ukkaanfamee jira. Akkasuma gaafii mirga abbaa biyyummaa gaafatanii deebi'aan jiru. Akkasuma mootummaan humna isaa fayyadamee sagalee uummataa ukkaamsaa jira. Kana yoo ilaalu dammoo sirni dimokiraasii biyyattii keessatti babal'ataara jechuun baay'ee nama dhiba. Mee kanarratti atis yaada kan kennu biraan gahiiti karatti aanutti ceena. Egaa galatoom Khalid kana deebisuu kiyyaan dura biyya tokko keessatti jalqaba dimokiraasiin hin jira kan jennu yookiin immoo biyyi tokko sirna dimokiraasiitiin hordofaa yookiin immoo sirna dimokiraasiitiin hojjechaa jirti isa jedhuuf yoo deemu tokkoffaan mootummaan biyya san yookiin immoo hoogganee hawaasan yookiin immoo san bulchaa jiru uummataan filamuu qaba tokkoffaan. Itti aansuudhaanis yookiin immoo hawaasa qofaan filatamuu osoo hin qofne paartiin itti mo'ee yookiin immoo hawaasa keessaan bakka bu'aasaa hawaasa keessatti immoo kallattii hundaan namoonni bakka bu'anii bifa filannoo ta'een filannoo erga gaggeessanii booda erga uummanni filate booda namni sun gara aangootti dhufee biyya sana hoogganuu kan danda'u jedha. Mootummaan amma yookiin immoo Itoophiyaa keessa jiru kun sirna dimokiraasiitiin adeemaa isa jiru naan jette. Kanaaf immoo yeroo kana yemmuu gabaabsee dubbachuudhaaf jalqaba mootummaan kun yookiin mootummaan amma gosa jiru akkuma beekamu akkaataa inni gara aangootti dhufee gara teessootti dhufee hundi keenya hin beekna. Filannoon wanti gaggeeffame hin jiru. Kanaaf haa ta'uti malee mootummaan kun sirna duraanii yookiin immoo paartii siyaasaa kanaan dura jiru yaadii isa jennu san inni diigamee achi booda paartii mataasaa yookiin immoo paartii badhaadhinaa yookiin bilisiginnaa jedhu san qabateeti kan ka'e kaayyoo isaa kan qabate. Paartii duraanii gara paartii bilisiginnaa yookiin immoo paartii badhaadhinaatti osoo jijjiiruun dura hojiileen hojjetaman baay'een ni jiranii. Hojiileen hawaasa keessatti fudhatama argatanii hawaasa biratti jaalatama argatan uummatas kakka'umsaaf kan kaasan baay'een isaanii dalagamanii jiran. Kun immoo kan ta'eef jalqaba mootummaan kun yeroo gara aangootti dhufu onnee namoota keessatti akka galuudhaaf kaayyoo inni kaayeffatee ka'e jechuudha. Ergasii booda maal ta'e paartii duraan jiru diiguudhaan paartii gara tokkotti kan fide. Kun jechuun immoo kanaan dura sirnoota mootota duraanii san isa fuudheetii kan inni ittiin adeemaa jiru. Erga mootummaan kun haaluma adeemsaan jijjiiramaa dhufuun
fudhatamannis hawaasa biratti argachaa dhufe maal ta'aa dhufe baay'ee gadi bu'aa dhufe. Yeroo kana keessatti immoo tarkaanfii mootummaan uummata irratti fudhachaa jiru yookiin immoo seerri fi istiraateejiin mootummaan kun baasee hojii irratti kan oolchaa jiru uummata wajjin wal simachuu hin dandeenye. Kanaaf yeroo kana immoo yeroo wal simachuu dadhabu mootummaa fi hawaasa gidduutti yookiin immoo uummata gidduutti garaagarummaan ni uumama. Yeroo garaagarummaan uumutti immoo gaaga'amni siyaasaas kan dinagdees kan hawaasummaas ni uumama jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa kana immoo mootummaan amma hooggansa irra jiru taatee yookiin immoo gocha kana waan raawwachaa jiruuf hawaasa biratti hawaasa uummata biratti nageenyi hin jiru. Gaaga'amni siyaasaa akkuma jiru akkuma agarraa jiru jechuudha. Kana wajjin wal qabatee erga gara aangootti dhufee maal godhee kana dura maal godhee ture namoota beektota hayyoota Oromoo kan ta'an kan biyya alaa keessa jiranis kan bakka garaa garaa jiranis koottaa biyyatti seenaa wajjin hojjannaa biyya kana wajjin tarkaanfachisna dhee waadaa galee fi erga biyyatti seensee booda maal ta'e isaanis toledhanii mootummaa kana amananiiti kan dhufan. Amananii hojiidhaaf erga qophaa'anii gara biyyaatti erga deebi'an booda yaada isaanii kallattii hundaan miidiyaanis ta'ee kallattii barbaadan waan barbaadan akka isaan ibsatan dura mirgi kennameefii jira. Mirgis akkuma kenname kan beekamu. Kana wajjin wal qabatee inni kana haa dubbatu hayyoonni kun ala haa galanii hojiidhaaf qophaa'anii haa dhufan malee mootummaan kun erga hayyoota kana harkatti galfatee biyyatti galfatee booda asuma gara galuun hayyoota kanatti irratti yeroo isaan mormii irratti kaasan yeroo isaan yookiin immoo yeroo fakkeenyaaf amma poolisii yookiin immoo istiraateejii tokko yeroo baasu hayyoonni yookiin immoo beektoonni siyaasaas kan ta'an asirratti dubbachuu waan qabaniif mirga waan qabaniif yoo kan mormu yoo ta'e waan sanin mormanii yoo immoo kan deeggaramu yoo ta'u immoo hin deeggaru. Kanaaf wanta mormuu qaban irratti yeroo isaan mormanitti immoo mootummaan isaan qabee maal gochaa jira mana hidhaatti yookiin immoo haayilaa garaa garaatiin ugguraa jira jechuudha. Kanaaf mootummaan adeemsa kana amma adeemsa inni itti adeemaa jiru yookiin immoo adeemsa gaaffii uummata Oromoo yookiin immoo gaaffii sabaaf sablammoota cunqursuudhaan deebisaa kan jiredha kan agarsiisu yeroo ammaa kana jechuudha gabaabumatti. Ayyee galatoomii Girmaa yaada babbareedaa kaasuu dandeesseetta. Miyaanis tokko lama jedha. Fakkeenyaaf akka amma jalqabaatti dubbattetti mootummaan kun karaa uummataa yeroo dhufutti qabsoo uummanni godheedhaani gaafiin kennanuu deebi'a. Akkasumas mirga abbaa biyyummaa kennan kabajama. Akkasumas heeraaf seerri kabajamee sirni dimookiraasiis babal'atee biyyi tun karaa nagaatti ceesisti ilaalcha akkasii keessa galchaniiti uummanni qabsoo godheen filannoon ala aangoo kana kan akkasuma mootummaa amma aangoorra jiruuf kan kennamee jechuudha. Achiin booda dhageenye jirra. Achiin booda mootummaan aangoorra eega baheen booda haasaa hedduu haasaamee ture karaa mootummaatiin. Fakkeenyaaf gaafii uummataa karaa niin deebisaan akkasumas dammoo walqixxummaa sabootaaf sablammoota jidduu jiru hin jabeessaan biyyattii sirna dimookiraasii ta'een babal'isaa fi kan kana fakkaatan hedduutu dubbatamaa ture. Garuu achiin booda yeroo muraasaan booda jechi yeroo sun jedhame hundinuu dagatame sirni sun karamitti deeme karaa abbaa irrummaatitti jechuun hin dandeessise. Karaa abbaa irrummaatitti sanarratti deebi'eetiin karaa sirnoota dhaadheessitoota mootota duraanii sirna jiraa faarsuutitti kan deebi'edha. Kana dammoo mootummaan kun dhuguma dimookiraasii kana bal'isuuf fedhii qabaa yoo jennee kan laallu yoo ta'e fedhii akka hin qabaanne kunuu mul'isa. Sababni isaas jechi jalqaba dubbatamee fi achiin booda hojiin karaa wannaatitti hiikame karaa hojiitti hiikame kan dimookiraasii babal'isuudhaaf hojjetame miti. Dabalatee dammoo hayyoota Oromoo amma biyya alaati kan karaa biyya keessaa dhufan san waa'ee san tuttuquu yaalteetta. San irratti maal inni hayyoonni kun biyya alas ta'anii sirna siyaasaa akkasumas sirnoota garaagaraa adeemsisuu hin danda'an turan. Garuu biyya keenyatti dachaane biyya keenya uummata keenya sirna walqixxummaa akkasumas wal danda'iinsa akkasumas uummanni keenya karaa dimookiraasii ta'een mirga abbaa biyyummaa isaa kabajame mirgi isaa eegame kanarratti xiyyeeffannee hojii hojjanna eega jedhanii booda mootummaan kun dammoo mootummaan amma irra jiru koottaa waliin hojjannaa waliin taanee hojjannaa yaa simannaa namoota garaagaraaf akka godhe isinis hin beektanii. Taasifamee jira. Kun dammoo maal laallata warrooleen kunniin biyya alaas ta'anii
waan barbaadan dalaguu danda'an garuu kara biyyaatti ka galan guddina biyyaatti biyya ofii tarsifataniiti kan galan mootummaan kanarratti dammoo maal godhe mootummaan warroolee kanneen kanaa waliin ta'anii jaraa waliin ta'ee biyya ijaaru osoo qabu jara deebisee dararuu fi mana hidhatti guuruun kunuu dimokiraasii babal'isuurraa yookaan dimokiraasii balleessuuf wanta godhatame keessaa isa tokkodha. Asirratti yaada tokko dabala Khalid mootummaan olaantummaa seeraa hin kabaju yookiin immoo sirna dimokiraasii kana ceesisuu hin barbaadu kan jedhu irratti waan dabaluu barbaadu tokko qaba. Fakkeenyaaf itti gaafatamummaan mootummaa inni guddaan olaantummaa seeraa kabachiisee nagaa lammiilee eeguudha. Inni guddaaf inni jalqabaa jechuudha. Wantoonni kun ka'achi booda dhufanidha. Mootummaan jalqaba maal godhe? Mootummaan kun yeroo gara aangootti dhufu mootummaa dimokiraataa ifiifuu dimokiraataa akka malee jechuudha. Dimokiraasii humnaan ala uummata irratti fi'ee dimokiraasii adda beekaati wanni kun kan godhame tooftaadhaan yoo amma deebi'ee ilaalu beekaati kan godhame maaliif akkam kan godhe seet gaafa uummata dimokiraatik godhee duubarra kaayoon isaa gara kaayoo abbaa humnaatti akka jijjiiramu amaneeti mootummaan kana kan godhe olaantummaa seeraa kabajuu dhiise jalqaba. Lammiileen akka olaantummaan seeraa hin kabajne lammiilee affeere jalqaba mootummaan kun akkamitti affeere fakkeenyaaf iddoo adda addaatti iddoowwan adda addaatti yeroo dhiittaa mirga namaa deemsifamu lammiileen yeroo walitti bu'an buqqa'insi gara biyyattii keessatti lammiileen yoo buqqa'an taa'ee daawwata yeroo lammiileen wal ajjeesan taa'ee daawwata jalqaba achi maaliif kana godhe seet ofii isaatii uummata dimokiraatii godhee ka'ee uummanni akka dimokiraasii barbaadan uummanni akka dimokiraasii jaallatan eega hubate booda uummanni dimokiraasii barbaadu immoo kaayoo kee waliin hin deemu jedhee waan yaadeef uummata yakka hojjechiise lammiilee yakka hojjechiise namoota siyaasa keessa jiran gareelee siyaasa keessa jiran yakka hojjechiise achiin booda immoo maqaa olaantummaa seeraa kabaja jedhuun tarkaanfii seeraan alaa akka fudhatuuf haala mijeeffate jechuudha. Fakkeenyaaf mootummaan dimokiraatik of godhee namoota qaqqaaliin biyyituu hin qabdu dhabamsiisa akka dhabamsiifaman gahee isaa taphatee jira. Mootummaan himatamuu qaba baay'ee as keessatti maaliif injiinar Simmanyaa Baqqalee fa'aa nama biyyituu hin qabdu bal'inatti dhabamanii haala inni ittiin dhiyeen dubbisan dhiyeesse dhuma ofiin ofii jeesifaa jedhanii waan meeqa jedhaa turan jeneraalotti biyyattii yeroo itti dhabaman namoonni wanti ragaa qabatamaa ta'e wanti beekamu hin jiru. Wanni irra gaamu hin jiru olaantummaa seeraa kabajuu dhiisuu jechuun isa kana jechuudha. Amma kan jedhaa jiru nuti mootummaan namoota kana ijjeesse miti kan jechaa jiru. Namoota ijjeefaman kanaan eenyu qaama isaan ijjeesse qoratee bira ga'uu dhiise gareelee faallaa isaa deeman kan boodarra nan jifatan jedhee shakku maqaa balleessuudhaan maqaatti kennuudhaan yookiin maqaa balleessu yakka kana dabarsee isaaniif yerootti kennitu mul'ata maa ta'u. Kun maal mul'isa? Mootummaan kun sirna dimokiraasii akka hin barbaanne dagaagina sirna dimokiraasii akka hin barbaannedha kan ibsaa jiru. mul'isu. Kanaaf mootummaan lammiileen akka dimokiraasii barbaadan san dimokiraatii godhuu dhiisanii gara sirna abbaa humnaatti dhufuudhaaf gahee guddaa taphatee jira. San qofa osoo hin ta'in boru amma ifiifuu maal mul'isa mootummaa maal mul'isaniif fakkaate guutumaan guututti mootummaa abbaa humnaa jabaa tokko gaanfa Afrikaatti dhaabuudhaaf kan deemaa jiru dhugaa dubbachuudha. Mootummaa abbaa humnaa jabaa tokko akkamitti gocha isaarraati kaane mootummaan tokko mootummaa dimokiraataadha yookiin mootummaa abbaa humnaati kan jedhanuun amaloota isaarraa kaata. Amaloota isaarraa yeroo kaate mootummaan kun mootummaa abbaa humnaa cima. Maan nuun jedhan gaafa gara aangootti dhufan dhugaa dubbachuudhaaf mootummaa gaanfa Afrikaatti dimokiraatik ta'e kan dhageettii gaanfa Afrikaatti horate kan gaanfa Afrikaatti tasgabbeessu tokko dhaabuuf deemna jedhanii harka nu dhoksisanii uummanni gula maraate eegisaniin duuba immoo kontooffatanii duuba deebi'anii uummata gara sirna hin taanetti paartii isa jalaa diiganii eenyummaa isa jalaa dhoksanii eenyummaa tokkoon bakka buusu sobi amma fakkeenyaaf waa'ee afaan oromoo dubbachuu dandeenya afaan oromoo afaan hojii federaalaa ministeerri muummee afaan oromoo bakka deeme hundatti haasa'uudhaa fi afaan oromoo afaan hojii federaalaa taasisuun anaaf garaagarummaa qaba fakkeenyaaf ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed waan afaan oromoo beekaniif waan afaan oromoo danda'aniif afaan oromoo dubbatanaa jenna yoo afaan kun afaan hojii federaalaan ta'in bar inni bor kan baataa keessaa dhufu afaan oromoon haasa'u bar afaan oromoo afaan hojii federaalaan ta'a kanaaf mootummaan ofii isaatiif sobee uummata irra dubbii irra dibaa uummata sobaa uummata gara sirna tokkeessoo yookiin sirna dhaadhessitoota abbaa humnaa kan jedhaniin san kan mootummoonni kanaan dura warri akka Minilik Hayila Sillaasee dargiin fa'aa mootummaa darguun fa'aa yeroo hedduudhaaf irra deddeebiidhaan itti fayyadamaa turan kan uummanni biyya tanaallee boru asirratti jechuudha kanaan dura akkuma beekamu bara mootii yookiin mootummaa dargii keessatti mootummaan dargii kana dura maal gochaa ture
namoota yookiin immoo beektota hayyoota Oromoo kan ta'an yeroo baay'ee kan biyya alaa keessa ta'anii kan baratanii achumatti fixanii yookiin immoo achitti kan barsiisaa turan kan baay'ee barnootaan kan fagaatan baay'ee kan akka Hayilee Fidaa fa'aa akkuma beekamu isaan fa'aa dabalatee kun kaawwan immoo kan biyya keessatti jiran hunda isaanii kana maal godhee mootummaan dargii kan biyya alaa keessa jiran maal godhee gos biyyatti akka isaan deebi'anii wajjin akka isaan hojjetan dabalataanis akka isuma deebisanii mootummaa dargii akka isa barsiisan akkaataa siyaasa biyyattii akkamitti akka deemsudha dinagdeen biyyattiin haala kamiin deemu sirni ijaarame yookiin immoo hawaasa akkamiin haala kamiin biyya kana keessatti dagaaguu qabiseedu isaanumarraa baratee erga baratee booda maal godhee waan irraa fudhate erga fudhatee booda maal godhee erga walii wajjin hojjennee erga walitti dhufanii booda namootiin kaan maal godhee gara mana hidhaatti galchuudhaan yeroo namoota san lubbuu isaanii akka ajjeese kan mootummaan dargii kanaan dura gochan ammas dabalataan ammas osoo hin finne dabalataan asumatti mootummaan amma hoggansa irra jiru akkuma dura siin jedheen hayyoota Oromoo biyya alaatii biyyatti galchee jira amma uumamaan hidhaa jiru kana qofa osoo hin ta'in paartileen siyaasaa kamiyyuu yeroo kamiyyuu hirmaachuu danda'an akkuma jedhetti garuu yeroo ammaa kana godinaalee Oromiyaa garaa garaa aanota dabalatee jechuudha waajjiraaleen dhaabbata fakkeenyaaf kan akka ABO'faa kan akka AFO'faa mancaanii jiru barbadaa jiru hojii raawwachiisuun achi keessa jiran dhaabbata san hojjettoonni achi keessa jiran baay'een isaanii hidhamanii jiru dararamaa jiru yeroo ammaa kana jechuudha kanaaf mootummaan amma aangoo gubbaa jiru kun kallattumaan kan magariisaa jiru adeemsisaan inni adeemaa jiru sirna abbaa irrummaati sirna dhaadheessitoota mootummaa duraa jechuudha. Ayyee Girmaa galatoomii kana irratti yaanni jiru haala sirni kun dhuguma dagaagameetiin biyyattii keessatti ummataaf dhiyaataa jechuudhaa fi wantoolee kanaa hedduutu uumamaa jira. Kanaafuu sirni dimokiraasii babal'isuudhaa fi mootummaan hojiirra jira jechuudhaa fi nama dhiba baay'ee nama dhiba karaa hedduutti hiikamuu hin danda'ama. Fakkeenyaaf akkuma amma isin kaastan dhimma kanarratti mootummaan dimokiraasii osoo biyyattii keessa dimokiraasiin jiraatee bara namni tokko gaafii fedhii isaa gaafatee sabni kamuu afaan isaa akka barbaadetti sirna dimokiraasiidhaan gaafii isaa gaafatee gaafii isaatiif deebii argatee sagalee isaa ukkaamsoo osoo hin ta'in sagalee ofii baasee kan itti hirmaatudha biyya dimokiraasii hin jirti jennee yaannu. Fakkeenyaaf haala dhufiinsa isaa akkuma duratti boruun tuquuf yaaletti yeroo inni dhufu uummata biratti fudhatama hangam akka argate nu hunduu ka beeknudha. Fudhatama naannoolee hundarratti daangaarra hamma daangatti akkaataa mootummaa kana uummanni itti simate baay'ee ajaa'ibaa ture. Maaliif uummanni yeroo sanitti bakka sirni jalqabarraa jijjiiramee dhugatti sirni dimokiraasii biyyattii kanaaf hin dhufa jedhaniiti uummanni malee kun aangoorraa bahee fi kun aangoorraa bu'ee fi gammachuu sanii miti. Sirni dimokiraasii babal'atee dhugumaan uummanni mirgi keenya sagaleen keenya kabajame gaafii akka barbaanne gaafannee afaan keenya aadaa keenya dagaagsinee itti jiraannu biyya waliinii hin qabne jedheeti uummanni gammachuudhaan yeroo sanitti kaka'umsi isaanii. Kanaafuu achiin booda wanti haasa'ame faallaa ta'ee akka amma uummanni argaa jirudha. Kun dammoo dimokiraasii ijaaruuf osoo hin ta'in gonkuma dimokiraasiin akka biyyattii irratti hin jiraanne kan goosisudha. Kana waan ta'eef kana tilmaamuun hin danda'ama. Mee egaa yeroo kennaa waliin deemna marii itti aanutti osoo hin ce'in dura mee viidiyoo tokko daawwattoota affeerree achiin boodatti karaa marii kennatti seenu. Hayyee daawwattoota keenya viidiyoo isin affeerree achiin booda haasa'uuf waan jiruuf saamuraa san waliin turtanii kanaafuu nu biraan badinaa isiniin jenna. To be honest, this Prime Minister was never committed to transition to democracy. He's always dreamed that he's going to be a king in Ethiopia. So when he refused the program of transition, when everybody knew that in a transition from an authoritarian system to a democracy, a roadmap is necessary. If he had been committed to the transition, what he should have done was not just the justice sector, it's also the security sector reform that he should have been committed to. With sequencing, that is. Ethiopia was governed much better under the EPRDF #1. The security of persons was much better under the EPRDF #1. Third chance, because there is too much damage. There is too much breaking of trust between the two
country. There is too much atrocity that has been committed. There is blood between the Oromo people and this government. There is no way that this government could have a third chance. Of agreements between the two states. So the process relies so far on the personal relationship between Prime Minister Abiy and the President Isaias Afwerki of Eritrea. How durable, how sustainable that process will be is then, might be questioned when it lacks the further institutionalization. Egaa daawwattoota keenya viidiyoo amma hordofnee dachaanii jirra. Viidiyoo kanarratti haasaa haasofnu waan jiruuf nu faana turaa isiniin jirra. Hayyee kara keessan deebi'aa akka viidiyoo kanarratti argine waan hedduutu ka'eera. Fakkeenyaa fi akka haqummaan biyyattii keessatti hin jirre akkasumas sirni dimokiraasii akka biyyattii keessatti hin jirre deebi'ee dammoo sagalee uummataa ukkaanfamuu fi sirna dimokiraasii mootummaan balleessuudhaaf akka irratti xiyyeeffateedha. Deebi'ee dammoo akka iskeel gabbisaan akka nuun jedhanitti carraa mootummaa kanaa fi carraa itti aanus yoo kennine wanti kun yookaan haalli biyyattii irratti uumamu akka hammaataa ta'edha ka dubbatamu. Mee kanarratti boru mee atis yaada kan kennu biraan ga'iiti? Galatoom viidiyoo amma ilaalle deebine kanarra maal hubanna Profeesar Isqeel Gabbisaa kan dubbatan mootummaan kun gara dimokiraasiitti ce'uudhaaf fedhii akka hin qabnee fi rincicee akka boodatti didataa jirudha kan dubbatan. Maaliif uummanni osoo dimokiraasii fedhuu qofa osoo hin taane akka dimokiraasii fedhu mootummatti hime mootummaa faana osoo deemaa jiru osoo mootummaa kana si deeggarra si cinaa dhaabbanna atoo jedhaanii jiru olaantummaa seera biyya kana keessatti kabachiisuu dhiisee ofii isaatiif dhumarra gara abbaa humnatti deebi'uudhaaf maqaa olaantummaa seera kabachiisa jedhuun wantoota garaagaraa walitti kuusee waan walitti tortore yeroo takkaan walitti qabee tarkaanfii humnaan olii fudhachuudhaan uummata gowwoomsee hayyoota isaa jalaa hidhee jira. Namoota uummanni kun onneedhaan jaalatu jalaa dhoksee jira. Fakkeenyaaf namoota kana uummanni Oromoon beeka maqaa isaanii waan munda deenu kan bira kaasuu dhiifnee dargaggoo Obsaa Abdiisaa qofaa yoo kaafne gaadha. Nama uummanni Oromoo jaalatu, nama uummanni Oromoo dantaa isaatiif naaf kabachiisa. Qeerroo kiyya jedhee namoonni jaalatu achi buutee isaa dhabamsiisee mana murtee losoo dhiyeessiin hambisee jira. Kana qofaa miti namoonni hedduun qabamanii achi buuteen isaanii dhabamee jira. Keessaayyuu amma haasawaa Profeesar Isqeel Gabbisaa irraa kan huban walitti dhufeenyi mootummaa kanaaf Oromoo jidduu jiru akka malee addaan kan fagaate ta'uu isaati kan dubbatan asirratti. Ayyee achumaan mee yaada kan keettu nu seeniiti waliigaltee walitti dhufeenya Eertiraatti faranjichi laallee deebine sun walitti dhufeenya Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu ture akkamiin akka turee fi qaamni sadaffaan illee walakkaa isaanii akka turedha kan dubbate faranjichi kuni. Maalidha asirratti kan hubachuu dandeenyu walitti dhufeensi Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu ture kan waggaa 20 darbaniif addaan citee ture dhufaatii ministeera muummee Dr. Abiy Ahmediitiin kan walitti deebi'amee fi seenaan guddaan tokko kan hojjetame kan lammiileen deebi'anii wal argan dharraa walirraa turanii turan kan wal argan ta'ullee ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed illee yeroo jalqabaatiif badhaasa Noobeelii akka gara Itoophiyaatti dhufu nama gahee guddaa taphatan sababa kanaan kan badhaafamanii turan kan yaadatanidha. Haa ta'uti garuu walitti dhufeenyi isaanii sun walitti dhufeenyi akka biyyaatti ijaarameen ture. Maaliif adeemsa walitti dhufeenyi sun irra ture kan laaluu qabna as keessatti. Kaanii lafaa kaanii kan dubbanna doon ta'in adeemsa walitti dhufeenya sanarra ture maal ture kan jedhudha kana laaluu qabna. Fakkeenyaaf walitti dhufeenyi uumame sun akkuma biyyoonni lamaan walitti araaramanii daangaan biyyattii banameen lammiileen biyyattii biyyoota lamaaniitu kan walirraa taran kan maatiin isaanii ku'a citee dafanii wal arganii jiru. Wal dharraa isaanii walitti makamanii dhugaa dubbachuudhaaf arganii dhaba waan jedhantu jira. Rabbiin argisee nu dhabsiise kan jedhu arganii dhaban uummanni achi booda ji'a 3 qofaadha. Ji'a 3 qofa gara duubatti deebinee yaadachuu dandeenya. Ji'a 3 qofaadha kan lammiileen kun wal argaa turan kan walii daldalaa turan. Ayyee dhiifama sa'aatiin keessanis dhumateeran nu jechuu jiranii. Kun maal mul'isa dubbii keenya asumaan goolanii deemna kun maal mul'isa walitti dhufeenyi Itoophiyaa fi Eertiraa jidduu ture dhugaa dubbachuudhaaf yeroo ammaa kana mootummoonni lamaan keessattuu pirezidaant Isiyaasii fi Dr. Abiy Ahmed isaa barbaadanitti beekamtii mootummaan walirraa maal kan jedhaman warra ministeerota haajaa alaa osoo hin ta'in jarri lamaan
yeroo adda addaatti hatattamaan wal argaa jiru garuu lammiileen akkasitti wal argaa jiran kun maa mul'isa walitti dhufeenyi kun walitti dhufeenya hooggantoota lamaanii qofa akka ta'ee fi ayyee galatoomis jenna yaa walumaa galatti walitti dhufeenyi isaanii gaarii ta'e akkasumas uummata birattis biyyoota lamaanii gara uummatatti adda gadi guddate bareeda ta'eetiin garuu irra caalaan isaa waliigalteen isaanii uummanni isaa gabarbaade yoo itti gammadellee irra caalaan isaa nageenya biyyoota lamaanii kan seeraan eegsisuu fi uummata daraan ka walitti cimsu malee walitti dhufeenyi isaanii akka ayyoonni siyaasaallee kanuma jedhaatu maal asirratti doktor galatoomii boorsa yeroo hin qabnu egaa daawwattoota keenya marii isaa muraasaa adeemsisne kana hangammaa daawwattaniiti waan filattanii nu daawwattanii fi hedduu guddaa galatoomaa isiniin jenna marii keenya yeroo biraa bal'inaan itti dachaana isiniin jenna waan faana turtaniif guddaa galatoomaa horaa bulaa isiniin jenna.